Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Subraa, hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya Rabbii isin bira gaatu. Saayid SB Baba saamna jechuudha, Yaman irraa eega dhufe ji'a 2 gahee jira, ji'a 2 gahee jira jechuudha. Gaafa jalqaballee viidiyoo baay'ee hojii viidiyoon sun hundinuu jala bade, hanga tokko jala bade ture jechuudha. Prankii hamaa tokko mara dalagee prankii san delete godhiin jedhanis, gama tokkoon immoo akkuma dhufeen gartee haajaa dalagaawatiif Chaayinaa deemee ture. Achirraa deebi'ee ammaan haajaa biraatiif illee Adaama ture. Seeggaa akkuma beektan Sumayyaa haadha manasaa osoo qabuuti jechuudha. Warri biyyaa prankii kana prankii hin beekan. Shamarran gartee biyyaa prankii kana kan hin beekani. Mucayyoo wayii akkuma nasiibatti gartee wal harkanii prankii irra dalagee, mucayyoon immoo dhugaa seeteetuma gartee toletteen. Garuu wanni kun hunda keenya gartee qalbii cabsee jira jechuudha. Baay'ee qalbii cabsee jira. Ani immoo gartee kan biyyoota gartee fuudhii hin jenneen, gam tokko wali saahiba ammas jaarti isaanii hin beeka. Hedduu gartee natti ulfaatee jira jechuudha. Garuu wanni kun ta'uu hin qabu, yookaan miyyoo tana fuudhi yookaan immoo haalli furmaata itti godhii. Namni gartee keessaan, namoonni baay'een gartee keessaan dhufee kana jira. Mee isin waan kanarratti maal jettan? Isin waan kanarratti maal jettan? Saayidilleen garuu arraan tana dhufee as na bira jira. Ani dhugumatti waan hin jiru ni wallaala jechuudha. Akkaan isa miyyoo tana gartee fuudhii hin jenneen, jaarti isaanii hin beekaa. Jaartiin isaa gartee na biratti quba qabdi. Inni immoo waan biraa dalagaa jira. Ani ifiif mataa na zooree jira. Isin maal jettan mee? Saidoo. Kun Maa maqaa na balleessa? Yaasuu, maa maqaa na balleessa si? Maqaa manas balleessa hoo? Mucoo prankii irratti dalagee. Ha? Tole jettee? Kanaafuu homaa gochuu hin danda'amu. Isilleen akka carratee tole naan jette. Anillee araarsuuf. Amma anis mallaqa baasuufi. Araarsuuf. Araarsuufi. Isa araarsuuf. Daa bu'ee bitaaf jedhee as dhufe. Akkam jette? Yoo araarsuu ta'e rakkoon qabu. Haa Daa ta'u. bu'ee bitee fi walillee haasofne, si wajjinis haasofne. Haasofne maal? Tasgabbeessee jira. Haasaa eegas ilaalta, viidiyoon gadhiifama. Inshaallah eegas takkaa namni maqaan nama baduu jenna waliin dirqama isii araarsuun ooma jiru. Kanaafuu dhiifama dura hordoftoota daawwattoota keenya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaasuun asuma taa'ee nu biratti kaameeraa achi garagalfatee oofaa jira. Akkuma beekamu mucoo araarfadhee jira. Yoo miidhamtee jirti sirriidha. Ani akkanas hin taate jedhee yaanne. Maaliif kanaan duras yeroo jalqabaatiif kanaan duras dalage, ilmi namaa garagaraa. Walumaa galatti araarfadhee jira amma. Kuni bari. Amma daaboo wayii biteefit kennaa fi maal jettati? Bareeda. Ooma bituuf barbaadu jira. Garuu bareeda. Amma araarsuu gaa akkamitti, karaa kamiin? Daama bittee bituma gartee. Hadiyyaa wayii biteefit kennaa fi dhiifama guddaa jedhee jalatti Jalatti bira deemtamu. Jalatti bifadhee maal gore? Moo ammas prankii biraati? Si godhatte. Prankii biraa kamaa jedhe. Inni araarfadha, walumaa galatti si kennaa kennamuuf waan isii argite. Hamilee isii qacabe san waan bakka deebisuuf silaa yaa'u isilleen dura waan itti yaaddeef malee na biraas taate abbaan fedhe callistee qoosallee fedhalaalee wayii osoo itti jilbifattee natti heerumta jetteeni qoosallee fedhalaa yoo barbaadde tole isin jechuu hin dandeetti. Sun immoo onnee keessaa dhugaadha, akka isin itti tumtetti yoo ilaalu, akka nuti tumtetti yoo ilaalu dhugaan akkas goote. Hordoftoonni kiyyallee hedduu natti aaraa jiranii, dhiifama nurraa ta'e, isinis dhiifama jedhee jira. Akkasiin taati jedheeti miti, anis ni taati akkas taati jedhee yaadee osoo hin ta'in, waan akkanaa hin ta'uuma jedheetumaan yaadeetumaan akkas godhe. Amma gaafatti jechuudha. Prankiin akkanaa kuni sama gartee baadiyyaa gartee ganda gadii kanatti hin beekamu. Kun gartee isii bira isii dhiisee waan gartee namni biyyaa guutuun gartee qalbii cabe jechuudha. Qalbiin guutuun qalbii cabe. Amma Sumayyaa yeroo geesse, Sumayyaa waan kana haati manaa kee maal si jette? Dhawa dhageette maal jette? Isiin hoo maranne? Isillee akkamitti isiin immoo prankii, isiin prankii ta'u beete, garuu kan ajaa'ibse mucayoon daddaftee tolee jechuu santu isillee isii rifachiise. Mucayoon ala xurimatti tolee jechuu isii duraanis niyyaa qabaachuu san. San isuma jallee xiqqoo loltee walitti aarree jirra. Walumaa galaafuu yaa rabbaa laaffisuu, inshaallah ina aarsa, isillee Sumayyallee wal dubbachiisa. Abshir, inshaallah. Tayyoo, ammaan tana yaadni kee maali? Gaafatti. Yaadni kee maali? Araarsuu gaa, waan isii gammachiisu wayii isii godhee fi isii araarsuu. Maatiin isii dhahu maal jedhan? Maal jarri waan nan isiidha, maatiin maal jedhan? Hai. Haadhi tun haadha qabdii mi, abbaa qabdii mi? Jalqabuma isaanoo ishiidhaan maal jenne? Maatiin kaa. Egaa maatiin Yaa rakkoon uumamee jira. Rakkoo uumamillee viidiyoo irratti ni argita. Atis akkuma beektu rakkoo hedduun mudate. Ammallee argite aniif siin dubbanne, walii gallee jirra. Waliin haasofne. Namoonni nu jidduu jira. Hin ta'u, hin taa'e jechaa jirani. Akka argitee. Siisinallee hunda jechaa jiranii viidiyoon ilaalta. Sanama dirqama kan. San dirqama kan dirqama dirqama. Hidhamuun isaa dirqama, garuu silaa osoo na bira jecha baatee hidhama. Amma garuu Ammaan balleessee akkoo namni kamiinuu prankii dhaabadhu kaa, akkoo namni kamirratti prankii dalagnu prankii dalagee isiin tole jette. Laa laa laa. Mee amma ati dhalaa ati hin beeknu isin dhufte yaasu na fuuta isin jette, tole een fuudha jettaati. Jechuun Osoo isii duraan jaalataa jiraatte, yoo isin dhuftee yaasuu na fuuta jettee jala diriirfatte, waan jaalatti kan kee duraan hin jiruuf ni fuuta. Ani waan akkanaa ni uumamaa jedhee yaadatti miti beeku. Garuu laalamma, wanni kun seeraanis nama gaafachiisa godhu. Sanuu viidiyoo gartee adda baasuu irratti bara. Seeraanis gaafachiisa. Yoo isin gartee dhugumaan gartee dhiifama si goote, maybe seera jalaa bu'uun teessa. Yoo isin laale, lakki isin Yoo amma isin laale gartee immoo dhiifama si godhuu hin dandeenye, seera jalaan baatu. Seera jalaan baatu jechuun seerris maal na godhe jechuun akkamsi fakkaati? Ka seeraa Dirqama. Ka seeraa dhiisan, amma ka seeraa rakkoon qabu warra. Ka seeraa yoo balleesse seerri sima adaba, adabamuu nama jiru. Ka seeraa nan cinqine, ani adabamuu somaa natti fakkaatu. Garuu isii hamilee isiisan malee waan nan seera maal dhima adabamnaa, yoo tumamnaa, hin hidhamnaa, hin baanu, homaa miti, saamunaa miti, hin baynu, sooqiddaa miti, mana hidhaa keessattis hin baynu, mata yookaan shaamaa yookaan saamunaa ta'e baqeetiin jigeen dhumadhu dhima baya. Kiyyoo osoo hin ta'in, waan nan ka hidhaa kan osoo hin ta'in, ka seeraa hidha osoo hin ta'in. Hamilee siidhaaf. Anis hamilee isiisani murteessan, waan nan isiidha malee wanni biraa argitee rakkoo hin qabu jechuudha. Tayyoo amma isiidhaaf. Ammas caqas, siimaanillee isilleen akka daqiiqama takkatti tole hin jetti. Iyyaan. Anis iyyaanne, ammas abadan inumaayyuu wal argaan kennaa beeki, isii ijoollummaa irraa irra waggaa 4 irraa yoo dhufu salaamatu wal gaggaafanne, wajji waan haasofne, waan biraa wanni walis waan jaalala wajjin haasofne. Wal bitanii? Wanni wal jala jenneen jiru. Dur bitanii? Ganda keessaa ijoollee gandaati. Akkasii. Okay. Akkas yaasuu dhageettam. Amma akkuma isin jedhe, namni tokko dhalaan ammas osoo amma mee gadi baanee dhalaa bira ilaaluu yoo barbaadde jala jiriifadhee natti heerumta jedhaan. Dhiisii. Waan akkanatti hojjetamu. Dhiisetta. Bara haatu laaltu feera. Hamilee Mee garuu hiyyaana. Wallahi birrii hanga barbaadde si adabaman. Amma gaa asirraa. Dhaaqusii maa, wallahi. Mee gadi yaanee, amma gaduma yaanee Finfinnee kana keessatti gabbaanee dhalaalee lallaallee Somaalillee naannoo kana ta'a argine ilaallee jala jiriifadhee natti heerumta jedhee gaafadha. Ati malaali viidiyoo waraaba. Yoo tolete hoo? Yoo tole jettee rakkoo kaasuun isa maaliif tole, eessan nama itti amma isiin tun ilaale, anillee ammoo bakki kanatti bakki itti si amanettan, bakki xiqqoo itti rifadhetti edaa isiin duraan maatiin gaafa guddachitti si heerumsisnaa, jaartii kennina, isii hin fudhata, namni taphaa waliin jedhame, maatiin qoosan si jedhame, ilma kiyyaa fi ilma kiyyaaf waliin jechuun hin jiru. Isiin edaa kana qabattee guddatte. Waan kana qabattee onna isii keessa jiruuf edaa isiin na jaalataa jiraataa turte. Anis eega tana hubadhe booda hedduu rifadhe malee, osoo cal'istee tumaan tuni tun keessa jiraachuu baatee ee naan jettee jiraatte hedduu sirrafachiisu. Maaliif takkitti mannaan osoo waliin jaalatin, osoo hin jedhin waan akkanaa jechuun wanti inni ulfaataa, garuu hedduu badii guddaa qabaanis balleessee jira. Ammas namootaan hedduu badii takka balleessite maaliif viidiyoo gadhiiste jedhan. Sa'a sanitti an prankii irra dalageette, akkuma nama kamiinuu argite, isiin fiigaa deemnan mubee wajji deemee araarsee naan jedhee, kalaas tasgabbeessi, homaa miti, rakkoon qabu naan jennaan viidiyoo gadhiise. Eegaan gadhiise booda TikTokii, Facebook bakkoon gadhiifame. Anillee sanii jecha naa eega, maaliif yoo san haaqe kuninuu ilaalamu jira, namnis ni aara. Anillee kanuma itti dhiisetti waan kaama boodallee jiru akkasumatti isaanii gadhiisa jechuudha. Isillee yeroo araarfadhu qabadhee dhufaa jechuudha. Isillee isiniif fidee dhufa jechuudha. Jechuun gaama laal, isii qofa aarsiisuu hin taane, maatiillee yoo ta'e. Dirqama waan nan isiidha. Maatiin waan nan isiidha. Hamilee isii faca'e malee maatiin ima aara. Waan si jedhe mallaqa barbaada. Hordoftoota si bira hundi keessan, Sayidoon kun akkana jedhaa, waan kana booda jirus walumaan kan dhageenyu ta'a. Daawwanni bitaa fi waan binnu wajjin waan ulaalee binnaa. Waliin ulaalee binnaa. Arabina. Arabina. Ni binna inshallah. Yalla. Kun ammaan tana sijoodhaaf uffata binna jirra. Sijoo araarsuudhaaf waa binna jirra ammaan tana. Binnee jirra. Uffataa fi kophee qofa hin seenaa. Waan bareeda keessa jira, waan isitti araarsu inshallah. Waan shamarraniif ta'a waan baay'ee binna jirra. Garuu Silaa qalbii isii tajaajilte san geexiin namaan deebisu. Mallaqnis namaan deebisu, osoo danda'amee qalbii isii san bitee deebise san dudda san jedha. Homaa miti, waa hundaaf hordoftoota daawwattoota kenna. Anattis hedduu aartanii jirtanii, nattis hin aarinaa. Namootaan hedduu anallee ni arrabsitanii, isillee arrabsaa jirtanii, aarii guddaa irra jirtanii. Namootaan hedduu chaanaala Amaariffaatis TikTokillee bakka hedduuttis mummuraa gadhiisaa aaraa jira namni hedduu, namni gariin isitti aaraa jira. Maa tole jetti osoo jaartii qabu beeku, namni gariin anatti aaraa jira, maa kan dalagaa eega dalagee maa gadhiistaa kan jettaniif, akkuma dura dubbanne namti gadhiisneef illee eega takkaan turee gadhiiseen booda mucaan aarsinaan jennaan gadhiise, achiin boodas immoo hin faffaca'ee kalasuma hortuu dandeenya. Garuu maatiidhaaf wanni godhi. Re'ee yoo xiqqaatti gartee re'ee lamaa fi gaabii Xiqqaa tokko. Gaabii bitii, re'ee lama jechuudha, re'ee lama. Gaabii bituu qabda jechuudha. Akkamitti dirqama? Gaabii. Gaabii. Gaabbiidhaa fi. Haa ta'u. Dirqama. Inshallah. Saniif dirqama jechuudha. Akka isaa godhu. Idoon gartee gaa Sayidoon Adaamaadhaa fi Finfinnee jirtu jiraata. Namni gartee gaafii qabdan. Baby. Namni gartee gaafii qabdan, yuutuubii bitachuu barbaadan, akkasuma gartee gaafii waa'ee yuutuubii wal qabate jechuudha. Gaafii kam qabdan, injiinarri Sayidoon as jira. Ammaan tana yeroo inni gartee as jiru waan fetan gaafadha. Yuutuubii illee bitachuu mirga qabdan jechuudha. Kan kanarraa fe waan fetan itti guutu. Sayidoo yaa miti. Ayyoo, maa miti, yaadni biraa kanumaa waa'ee viidiyootti arganii sanitti argite namoota iddoo har'a jiranii hordoftoota kiyya isin mufachiisee dhiifama guddaadha. Dhiifama guddaa isin jedha, namoota hedduu mufataa jirtanii. Kanaaf inshaallah yaa dalagaa inni daleenee waan akkanaa ni uuman jenne. Badii balleessuu yeroo tokko tokko hima jirti. Dhiifama nurraa ta'e isin jedhe. Akkasii galata ulfaadhaa jaalasi kabanya. Dhiifama gaafa ni gaan abbaa ani abbaan araarati beekta. Qilleensa irratti kan. Lafarratti illee lafarratti illee. Eewa. Akkasii galatoomi. Eewa, akkas achitti dhuftee waan nu araarsu dhabde. Hayajitu bar na wayin amma irratti. Maa wayii isinuu bara dheeraa. Naannoo mara bara. Dubbiin tasa ta'e. Egaa. Eewa. Akkasii galatama sun jiranna. Eewa. Amma karaa Adaamaa ofuudhaaf jirra. Galatama shi. Yalla. Salaam. Tana karaa Adaamaa gaggeessan jira. Namoonni gartee yuutuubii bitachuu barbaadan, akkasuma gartee waa'ee yuutuubii wal qabate gaafii qabdan, ammaan tana Sayidoon as jira. Saniifuu gaafii qabdan, yuutuubii bitachuu barbaadan gaafachuu dandeessan jechuudha. Viidiyoo like, share godha. Namoonni gartee as bira subscribe gochuu hin ta'in subscribe godhaatii maayitaadha. Galatama ulfaadha. Salaamu alaikum.